Wajjin dalayna, wajjin duuna, wajjin kaana jee warri Joowar ganee Joowar hidhaa kaahee ifii garaa guuttachuudhaaf biyya keessa Oromoo fixaa tures dheessuu eegalee jira. Birhaanuu Leenjisoo kan arraan godhinii gaafa dur, Garasuu Tufaadhaa kan arraan godhinii gaafa dur, gaafa Oromoodhaaf qabsaawaa ture, gaafa gandummatti galee Ooppidotti galee obboleessa isaa ganee garaadhatti hin gurguratin. Waaw! Waaw! Leencoo Baatii faa gaafa Oromoodhaaf hin qabsaawaa jiru. Hassan Hussein faa gaafa qabsaawaa Oromoodhaa jennee jala deemaa turre. Dubbiin Rabbiitu nu jijjiiramte. Irra hedduun Amiin Jundii faa ka qabsaawaa Oromoodhaa ifiin jechaadhaa ture. Hundi isaanii dachiin itti dukkanooyte, ciniimmuu dhala hin qabne qabe. Hundi isaanii kamaal galchuudhaa badeehu halkan tokkotti jira kana qeerootti kaafnee gara galchine jiru waa afaan kaannaan cal kamaal galchuudhaatis. Haayiluu Gonfaa faa ka dhaaba Oromootu nuu dhaabe jennee. Warri kanaa kun hundinuu warri lafa alaa kanarraa garaadhaaf jecha aboo asittuu nyaattanii ni quuftanii dhadhaabbadha. Biyya alaa kana yoo xiqqaatte qoonqoodhaaf namni hin rakkatu. Nyaanni biyya alaa kanaas guutuudha. Inumaa nyaanni as jira, sandwichii gurguddaa kanaa qarshii 2. Suuta ja'a jennee warri gorsaa turre, lakkii kunnan quubsuu jedhee warri gale hundinuu dachiin dukkanoottee ciniimuu dhala hin qabneetu qabee harkaa qabaa jechuudha. Ciniimuu dhala hin qabneetu qabee harkaa qaba jechuudha. Warra kana hunda Haayiluu Gonfaadhaa silaamma Awurooppaa taa'ee gargaarsa mootummaadhaa san fudhachaa sandwichii isaa garaa baaldii kana xif godhee guuttatee nagaan taa'uu danda'a. Har'a garuu ka alaa seensi dhabe, wanni isaan taate hamtuun maali? Jireenya alaa kan duraan qaban seensi hulii argachuudhaaf hin ta'an. Maaliif? Dhiiga gannaquu keessa qooda qabani, they are part of the genociders. Qooda qaban achi keessaa. Nagaan bahuudhaaf hin ta'an. Warreen Birhaanuu Leenjisoo irraa eegale genocide Abiy Tigraay fi Oromiyaa dalga keessaa harka qaban. Kanaafuu qaama yakka kanaati, nagaan bahuudhaan ta'an ni turti malee itti gaafatamuudhaaf deeman. Ammaaf as baanee itti dhokannee Ameerikaa jiraa jedhani. Ameerikaan biyya feete yakka dalaydee, crime dalaydee galtee akka keessa taa'uu hin dandeessu, tasuma itti gaafatamtaa jechuudha. Itti gaafatamuudhaaf teessa. Warra kana gaa warri ciniimmuun dhala hin qabne qabdee garaan itti taphate. Garaan bakka malee si dhaaba. Garaan akka malee si godha. Garaan bakka hin fakkaanne hunda si geessa. Garaan jireenya keetii segeree ta'e si dukkaneessa. Hogguu jedhan kunoo laal, waan Oromoo maayittuu jara kanatti madaala. Dheengadda Joowar Mahammad garaadhaaf jecha gurguratanii hidhaa kaahanii, garaan keenya guutamnaan maaltu nuun gahe, abbaan fedhaa hidhamu, abbaan fedhaa ajjeefamu, nuti kan qabsoonuuf garaa keenya, garaan keenya nuu guute jedhanii warra Oromootti illee duyda gale, warra jaallan fi kan wajjin qabsaa'otti illee duyda gale, nutti illee duyda galan. Nullee warra wajjin dalagaa turre duyda nu galan jechuudha. Mangistoomanii leencoon ambaasaaddara ta'ee salaamtaa Oromoodhaa wajjin dhaabee Amaaraa wajjin malee, a'uuzu billaahi mina sheexaani rajiim. Warri duraa walii bilbillee walii haasa'u hundinuu nu cufe. Maaliif? Jarri kun Oromoodhaaf dubbataa, nuti Amaaromnee jirra, nuti Oopidooyne waa takka illee walitti hin qabnu, walii afaan Oromoodhaatu haasa'u nafte. Leencoo Baatii koo. Leencoo Lataa koo. Galaasaa. Isin hundinuu. Amma manguddoo kanas gadillee qabee irraa dubbachuu hin barbaadu. Manguddoon tun maybe dhukkuba biyya kanatti beekamu kanaa jira, dhukkuba Alzheimer, dementia maarree jedhan kan dhukkuba manguddummaadhaa wajjin namatti dhufu, hedduu manguddummaadhaa wajjin namatti dhufaa, irraan feeddummaattaa, waan yaadattu, waan keessa kottu hin beektu, waan addeemaa hin beektu. Dhukkuba keessa jira biyya kana, dhukkuba dementia moo Alzheimer jedhan kana. Galaasaa fa'aa guullaale dhukkuba sanii qabana fakkaatti. Yoo akkas ta'e malee Namni waan umrii isaa dalagee garaacha hin balleessu du'ee bada malee. Laala mee laala garaagarummaa Daawwit Ibsaa Xaatii fi garaagarummaa jara kanaa mee ilaalaa jara keenya. Honestly speaking. Mee ilaala. Daawwitis manguddoo garuu cicheeti najjeesaa je'ee hafe. Najjeesaa arra hulaa cuteettaa jiru keessa. Niin du'a malee isin wajjin dhaabbadhu. Niin du'eetiin bada malee waan hin kalee manaa baheef san garaadhaan hin jijjiiru. Du'eetiin bada malee du'a sodaadhaaf saba kiyya dabarsee hin kennu dhugaa saba kiyyaan hin dabsu jedhiti. Leencoo faan, Diimaa Nagoo faan, Kamaal Galchuu faan, Haayiluu Gonfaa faan, Abbaa Jaarraa, Abbaa Nagaa, whatever. Mee ilaala. Gaarbeejiin kun hundinuu umrii xiqqoo hafteef tanaa fi garaa qochumaa xiqqaa kanaaf jecha dhugaa saba isaanii dabsanii garaa isaan bilisoomnee bilisummaan kanaa olii maaltu jiraa jedha. Bilisoomnee jirraa bilisummaan kanaa olii maaltu jiraa? Maybe siif. Siif. Yoo dhukkuba kana qabaanne yoo dhugumaanuu amma bilisoomsi fakkaatte duraanuu qabsoon ta'e qabsoo garaate jechuudha. Qabsuma sirri raftee nagaan jiraachuudhaati jechuudha. Seenaa kee bareedaa san balleessite. Seenaa kee qulqulluu jaalala Oromoo biratti qabdu. Harargee tana keessa nam meeqaatu maqaan isaanii Galaasaa Jilboodhaati. Nam meeqaatu maqaan Leencoodha. Jara keenya. Nam meeqaatu jaalala jara kanaa qabsaa'ota Oromooti jee ijoollee meeqaarra maqaan Galaasaadha. Ijoolleen maan tana ama 30 ama 25 27 ijoollee bara san dhalatte. Bara qabsoon Oromoo dhaluu san dhalatte meeqaatu maqaan isaanii Galaasaadha. Arra ijoolleen sun maal ifiin jettu ijoolleen sun qeeroodha gaarii jirti qabsu jirti. Galaasaan gukkana je TV Amaaraa gubbatti bahee ijoolleen sun maal ifiin jetti. Saba warri keenya maal ta'e maqaa kana naa baase akkamittiin Galaasaa mogga'ee akkuma maqaan goobanaadhaa bareedaan kun jibbame gartee sababa goobanaa daacetti maqaan keessallee maqaan Leencoodhaa fi Galaasaa fi maqaan Kamaal ijoolleen jibbamee jira bareedaan kun. Si galee hangas takka jirri kun seenaa ifii awwaalee jiruudhaan ifajjeesee jiruudhaan awwaalaman. So arragaa kalees itti himaa turre dheengadda itti himaa turre arra garuu teenyee itti qoosnaa jechuudha. Ciniimuun dhala hin qabne jara kana qabdee jirti. Ciniimuun dhala hin qabne mootummaa Abiyyi ka'uudhaaf deemti. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa sun ol bahee arra kaampaaniilee gurguddoo biyya san jiraachisuu fi ajjeesuu keessatti murteessoodha. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa qabachaadhaa jira. Waraanni Tigraay guyyarraa gad deemee magaalaa Gondar irraan tana itti roobsu jiran qabachuudhaaf humaan hafe. Baardaarii fi wanta daammuroon. Kana jechuun naannoon Amaaraa guutuutti diigamte. Naannoon Oromiyaadhaa biitti qabeenyi biitti sun jiraattuun keessaa burqu arraan tana bakki gurguddoon waraana bilisummaa Oromoodhaa jala galtee jirti. Waraanni kun kachi dhaabbatu miti ol deemaadhaa jira. Kun hundi isaaniif wanni hirriiba dhoorkee kalee TV Itoophiyaa laayetiin Harargee keessatti qotee bulaa baasaniiti gurbaan daafkaan Kaanadarraa gale ka abbaa gadaa ifiin jiru. Gurbaan sagaraa bashoodhaa fakkaatu. Sagaraa bashoon gatteessa fakkaatu gurbaan sun sagaraa bashoon gatteessa fakkaatu suni ol bahee shaneedhaa fi juntaa adda baafnee ilaallu. Walii galtee shaneedhaa fi juntaa ni balaaleffanna. Hai eenyu deeggarsiin jee obbidiyoo. Hai walii galtee waraana bilisummaa Oromoodhaatii fi TPLF OPDOdhaan eenyu deeggaraa isiniin jee akka isin deeggaru nuti wallaalle. Isin waan dantaa Oromoodhaa waan Oromoodhaaf gaarii yoom deeggartanii beektan. Hai kalee baniiti walii galtee shanee fi juntaadhaa hibalaaleffannaa hibalaaleffannaa walii galtee juntaa fi shaneedhaa dura dhaabbanna. Hai eenyu wajjin dhaabbadhaa isiniin jee OPDO. Hai hai nuti kana wallaalle garuu Oromoo wajjin dhaabbadhu isin Oromoo bakka hin buutan eenyutu OPDOdhaan waliigaltee kana deeggaraa jeen. Isin akkamitti deeggartanii moo? Banii gurbaan sagaraan bashoon gattee isa fakkaatu sun eenyu gurbaa abbaa gadaaf hin jiru. Gurbaa akkatti jiru. Sagaraa bashoon gattee isa raakaati fakkaata. Uummata dura dhaabbatee uummata argeedhaa baasee qotee bulaa keenya miskiina baasee walii galtee shanee fi juntaa kana nutti hin taatu nutti hin deeggarru yaa ilmaan Oromoodha yaa qeerroo fi qarree walii galtee tan hin deeggarru nuti ni balaaleffannaami ee ni balaaleffanna. Look at this. Look at this. If wallaalamuu jirru kun gurbaa Kaanadaa Kalgaarii keessaa hangaasaadhaa wajjin ka'ee abbaa gadaa na godhaa abbaa gadaa afran qalloo na shuumaa jee ooppidoon dhaqee waraqaa shimallis irraa barreeffatee shimallis sunoo abbaan gadaa keessan kanaati kanaa isa. Way namni kun maqaa kana nuu fedha yaa'u. Way namni kun maqaa kana silaa Oromoon ala kan jirtu hundi na baatee gaarii. Silaa hundi na baatee kam gaarii. Hay namni maqaa makka jaalata. Namni maqaa silxaana makka jaalata. Kaalgaarii keessaa kaampaanii dalagu keessaa bahee kaampaaniin gubdee kaampaaniin nama gubduu dhugaadha. Kaampaanii Ameerikaa keessa dalaguun jiraachuudhaaf yoo yeroo dheeraa dalagde nama miti. Nama miti dhaabbattee dalagdaa gattaa'uun hin jirtu umriidhaa deemtee manguddoodha. Manguddoo yeroo hunda dhaabbattee manguddoo yeroo hunda dhaabbattee dalagde namatti ulfaata. Namatti ulfaata dhugaadha. Sanbaqateeti biyya galee oobbidoodhaan abbaa gadaa na godha abbaa gadaa afran qalloo hogguu yaasoo. An abbaan gadaa keessan. An abbaan gadaa keessan. Abbaan gadaa afran qalloo an abbaan gadaa keessan. Ani akkaan jirutti karaa gaara mul'ataa kana karaa gaara mul'ataa kana makiinaan garagalaa oolti. Dubartiin teenya guudha deemtu nuu tolcha nuti kanaa ol kanaa achi waan qeeroo fi qarree maarreeyyan kana hin barbaannu jegaaf tokko. Nuti qeeroo fi qarree maal kana nurraa dhiisaa hin dandeenyu kana nuti wanni barbaannu karaa gaara mul'ataa kana nuu tolchuu qofa. Karaan gaara mul'ataa kun hammaatee jira. Karaa makiinaa nu baasa. Miilaala rabbi jaa. Nama kanaatu abbaa gadaa afran qallootii jee kaanadaa kaampaaniin gubde galee afran qalloo ummata sabboonaa ummata qabsoo Oromoodhaatiif bu'uuraa kana maqaa balleessa. Afran qalloo guujaan qabsoo Oromoodhaa keessatti bakka guddaadha qaba. Afran qalloo guujaan qabsoo Oromoo keessatti they are the founders. Akka hawwisatti, akka waraanatti, akka manguddotti qoonni manguddoon afran qalloo, hawwisoon afran qalloo, ijoolleen afran qalloo keessaa baate qeeroon ganama qoonni isaan qaban ka qaallicha afaan daafkaadhaa kanaan an abbaan gadaa keessan abbaan gadaa afran qalloo. Look kanaatu bahaa walgahii jee.